deebisu akka bareedu maaliif si afoodhaa badde beektaa reedii jedhan wanni si afoodhaa baddee maalinni niitii tan ta'e jiraachifataa harta miti lachuu taanillee way kiraa manaa namni irraa si kanfalaa jira way ilmoo namni si barsiisaa jira way ilmoo namni uffata irraa si jijjiirataa jiraachifataa jirta jechuudha. Uummata hudduu fayyaduu quba hin qabne hudduun isaanii yuutuubiidhaa fi miiseenjara abbaa sagaltamaa keessa ciistu adda gabbaatee wannummaan ati deebii isaanii kennituuf hin jirtu hoolonni haa iyyitu hadhas boorus ni iyyite ignoor gootee bira taru. Intala ammoo ofirraa himattee narraa qabiyyette ofirraa himatte abbaa manaati. Nama akkanaati nama qulqulluun narraa qabiyyette mate dubartii jaarsumatti himatan. Ada yoo haati seenaa tartee si arrabsite aslimaa narraa qabiyyettaa jechuudha. Narraa qabiyyette tartee daangaa dabartee yoo si arrabsite san ijaa fi ijatu arga. Si galee san ijaa fi ijatu arga. Anama viidiyoo dheengaddaa san argee nama akkam akkati taate gatii si waliin nyaadhee si argee si beekuuf jecha viidiyoo san argee ayyaa ingiraamiti waan miimoorii keessaa haroomfame. Kan bar dheengaddaa waan kana dhageenye barana yoo viidiyoo kana arge iditi godhanii wali guuranii fidan kana arge adaa gurbaan kun nama akkanaati isin jedha akkuma jedhe waan akkana kana qabaawwan deebi'ee bira deebi'ee akkanaati isin jedha jechuudha. Ammallee taanaan miira kan keeftu waan reedi waan takkallee wanni si gorsu jira gastii nama si jaalallee hin beeku gastii nama anama gastii nama keessan argita inni naku gastii nama mana kan kee banadhu taa'e hin feetuu miti gastii nama gugurdaa nama kiiloo qabu dhaqii taa'e. Malee beera kolkolee asirratti moodesii wal jalaa fudhattee wal arrabsitu gasti isaanii dhaqi. Beera tuutmaa jaadha wali kennitee boru tuutmaa keessanii wal arrabsitu hin dhaqin gasti isaanii. Kolkolee hadda jaarsa walii ergiftee kaatee boru jaarsanii wal arrabsitu gasti isaanii 80 fe'aa harkisanii hin dhaqin. Si galee bura dhuguu mana namaa seenanii misikirii maalii deeman jedhan firdibeetii deeman jedhan hin dhaqin mana namaa. Amma sodattee bakka san seenuu baatteeti maqaan kan kee wanni si ka'uuf hin jiru tokko san lammaffaa kiiloon kan kee guddaadha. Dubartii walii wal tanaamatu dubartii walii naasa'uu hin dandeessu. Kiiloon kan kee guddaa bakka anas si beeka nuusii waliin nyaate si beeka haa iyyitu iyyaatuma jirti baroodaatuma jirti haa iyyitu ati deebi bakka waan leencasee hoo jiru malee waan saree si dubaatuttuu hin yaadin. Namni ijaan si dhufeetiin jaartii tante maaf akkana goota yookaan ammoo maaliif tana fuute sin jira ijaa fiyya si dubbatu jira hin jiru bar si duubaa haasayan malee jechuudha. Yeroo hundalaan hamatamaan leenca hamattuun adurree. Warra si duuba jiru irraa naasayin kasee afoo jiru malee jechuudha. Ijaabi akkasi dhufe ammoo ija isaa keessa akkana cafaqiitii bira dhufi. Gite allaqa. Asirra baatee dubartiidhaan waliin deebisuudhaaf dubartii takka waliin hin dubbatin. Adda tanaa deebii deebifta tana fidattee boru dubbatta boru tabiraallee gudduu miicattee gabbaatee si arrabsiti jechuudha. Boru tabiraallee ati reetiin gasii irratti waamaa ajandaa isii godheetiin beekamtii hin jirre isii kenna. Boru deebiteetiin tabiroollee si arrabsiti. Anuu nama hedduu fammasiisee ka'ee itti gaabbee argite. Nama hedduu arrabsee fammasiisee itti gaabbee jechuudha. Sigalee nama hedduu fammasiisee. Atillee si duunaan niitiin qoraasuma jaarsaati. Gizeenni haaree gara miidiyaa dhufe silkii harkaa fuudhii dhoggadhu. Wanta kan dubbatin reeti kiiloon kan kee guddaa kabajaan si beekan abbaan kan kee nama guddaa maatiin kan kee nama guddaa sagaxoota jechuudha. Uummata shiishaadhaa fi jireenyi harkaa badee shiishaadhaan jiraatu jaarsa mana ariiteetiin wannoo shiishaa dhiirsa godhattee waliin jiraattu waliin asirra baatee deebita kan deebise. Ani eenyu jedhiiti uf laali. Eessa jira eenyu jira. Eenyutu kaayinoo keessatti dubartii lama kabajaadhaan horataa jira. Kabajaadhaan horataa harta kabajaadhaan bulfataa jirta jechuudha. Ummata keessiidhaaf jedha jaartii ofii waakkatu keessi akkasiin godhan. Jiraadhu jireenya kan kee korra iiti akka dura jiraataa jirtu. Eenyuttuun bu'aattu eenyuttuun dhuftu. Kabajaa kan kee kiiloo kan kee beekii jiraadhu. Beeraa waliin asirra gabbaatee deebiin deebisin. Dhata boru tabiraallee dhufteetiin gastii kan kee gubbaa korteetiin waliin tasaaffatta. Ululul jedhanii iyyanii asiin fooloo godhanii asiin beekamtii argite. Namni beekamtii beekumsa hin qabne miidiyaa kanarraa barbaadaa reedii si caalallee beekeeti beekamtii beekumsa hin qabne. Wani dengan hoolonni suudii akkasii lubbuu walitti taphatartu bar yookaan harargeedhaa quuqameetii miti bar yookaan gatii arsii arrabsaniif quuqameetii miti bar fooloodhaaf lubbuun namaa bayaarti fooloodhaaf jecha namni beekamtii jecha namni gabbaa'ee arrabse maalinni mucayyoon hoo'ituudha anaan arrabsiti bar namni heerumaaf jecha dhiiraaf jecha kaayiroo dhagee heeruma dhabee eenyu naa himaa itti asiin dura. Sigale akka waan dhiiraaf jecha dhufu akkamitti akka dhufeeti na beekta fakkeenyaaf anumaa kana waamee kanaan jedhaa dhufan dhiiraaf jecha kaayiroo dhufte rabbiif rasuulii jedhi reedi nama dhiiraaf jecha kaayiroo dhufeetu anna ati hin beektu keessi an ittiin dhufe akkamitti akka dhufu baasa boora kiyya waa hunda keessutu naa sirreessee dhufee miti argite maqaa san guddaa badhee taa'aa jirti
Enggak tegabbayanii akka tarkita san diqaalaa dhalteetiin kaayiroo tuufkee sabaaftee naan jedhan maqaa guddaa sanarra kaa'anii jechuudha gaafa maraadee carqii gatee garaa gubbaa fi buusan aamiin jedhee fudhadhee jiraadhee si galee aamiin jedhee fudhadhee jiraadhe kanaaf maqaa hedduu miidiyaa kanarra fudhannee jiraannee jechuudha asiin dura mana barjee deemti naan jedhan anaa garamiin deeman beenne mana suudaanii dhatti haati faatee naan jedhan dhufee gaafa ji'a 8 jechuudha. Haga maani sambaanitti maatii bitatanii hin beeku baajaajin naan deema haga ammaatitti baajaajin masakee naan deema jechuudha. Kanaaf sin jedhanii hoo sin jechuu baatanii hoo ka kana duraa wanni taruun jiru ka kana dura gugurdaa san wanni caaluun jiru jiraataa jirtaa way mana namaa dhattee hin kadhattu mana namaa dhattee shishaan harkiftu mana namaa dhattee caatiin qamaatu mana kan keeteetta reediin man ofii jireenya ofii jiraataan si beekan dubartitu si harkisa siin jedhani bakka si harkifte haadha teetutu dubarti obboleetti teetutu dubarti niitii ofiitiif kabajamanii bultii ofiitiif kabajamanii jiraachuun beekumsa malee wallaalummaa miti warri jaarsa ofii harkisuu dhabee alatti bahee hudduun isaanii ala baate meeqatu jiru sigalee jaarsi taphataru meeqatu jiru kanaaf ammucaallee mucaa an beeku amma mucaa an beeku dhibba keessaa parsantii dhibbatti beeka mucaa akkam akka ta'e lafaayyuu ol ka'ee iyyuu nama ija keessa nama laala eenyumaayyuu akka ta'e jecha takka iyyuu nama sitti dubbatu miti mucaa jecha takka osoo waan barbaaddeeti jetteeni mucaa dubbatu irraa ililfataaran kunoo akka waan jaartii isaanii jala baafatee wayi akka waan jaarsa isii jala baafate niitii isaa fudhatee wayi uummata ganama galgala hudduu namaatiif ililfate jireenuma namaatiif ililfatu akka waan kaleessa fudhanii wayi walitti dammaranii wayi anama mucatti inni gadhiise jedhan san yoom akka gadhiise beeka eessatti akka gadhiise beeka akkamitti akka gadhiise beeka osoo inni bareedduu tanaanuu walitti hin dhufin muyattii tanaanuu bar haga ture bar haga jaartii gadhiise ture mucaan yoo xiqqaate waggaa lamaaf deema taadaa ol hidhatee taa'uu qaba inni waan ufi moo xabbasee nyaachuu qaba eegarra jiraate ilma namaatiin hidhugaanii hinna jira haa jiraachuun qabu fuudhuun qabu tabira anama mucaa akkam akka ta'e beeka warra balkaa barabbi danna haa dhabamsiisu kun haasawaa haasa'anaa jiran mucaa ija keessa ol jedhee nama laalli nama amanamaa nama akkamii jechuudha sigale ada kolkoleen asirraa gabbaateetiin kun akka nama galgala irraa ililfattii jechuudha kanaaf reedii kiiloo kee beeki hin deemin dastii kolkolee maraarallee sitti haa hafu kiiloo kan kee himatteerta kana booda kunooti obboleessi jaarsaallee jaarsatillee himatte kana booda yoo sitti deebite ijaaf ijatu arga sirraa dhaabattiisiinu inni nu nama gadhiise sitti deebituu miti kanaafuu dhiifama miiralli keessallee galee dubbadhe kiiluma kan kee beekisiin jechuudhaaf guys hundi keessanuu galatoomadha karaa deemaa ture kaameeraa achi silkii irratti hin tolle kanaaf maarraa ture agaan bakka deemu jeeti dhiifama guddaa bakkuma isii illee bunanuu dhiifama si gaafata kanaan boodatillee akkuma ati faate jettee himattee jirta yoo isiin arra booda isitti gurgurattee sitti deebite isii osoo hin ta'in nuutu si arrabsee jechuudha okay dubbiin dhiiraa hamma suma kana dura atillee nuun hin geenye isin nuti isii sitti batullee hin garre amma moona tuyiteen irraa qabadhaa jettee kalee isin nutti himatte anattillee jaarsottillee kalee si himatte nulleen gaafannee jira hawwulii isan tuquu akkasuma koomentii miira keessa galcheette dubbiin san dhiifamumaan dhumatti bakkuma isii buunee egaa dhiifama si gaafanna nuti yoo isii sitti deebite immoo arra booda nuyi jechuudha okay kana toome bayaan kiyya itti himaa laala bareedduuni ni jarjarti durumaayyuu wanni biloo godheera nama gara kiyyatti isi mana kiyya jalaa biloo kiyya la jirti maal akka godhen beeku inuma na tuttutti yeroo hundaa inuma na tuttutti si galee biloo godhee jira gina ammoo heerumtee bultii ijaarattee mucaa kanatti dabalamuu isiitiif wallaahi billaahi harka dhibba keessaa parsantii 95 jaaladheefi jira sirritti bagatti heerumte si galee bagatti heerumte haa jiraattu bakka haa iyyisiiftu hoolota si galee haa jiraattu abbaa jireenya si atti fuuftu garuu dhiirsa siiratan karfatee gabbaatee miidiyaa irratti akka lallabe heerumteerti miti hoolotuma amma isitti iyyan kanaafuu deebii akka hin deebiif warru amma isitti iyyu kanaafuu deebisuun qabdu jireenya kan kee qabbasiiti deemiyaatu mushurraadha fiqirii kan kee attaattamii jedhiin gar barbaadde galabbatamiti feetoon garagalii feetu garagalii attaattam jedhiin fiqirii kan kee ganaa mushurraadha asirra dhuftee deebii nama deebisuu yoo gamna qabdi kanaafuu itti himaa dhoggaa tas gabbooftu reedii kiyya na kabajuu kan keetiif dhiifama siin jedha
hedduu si jaaladha abbaa kiyya lammata jireenya kaayiroo kana keessa dhibba keessaa parsentii 95 kan maqaa isaatiif dhaabadhee deeme wallahi hedduu ulfaadhu kilmaa takka namaan deebise alaabaa beekamtii namaa kennu. Okay, guys, galatooma ulfaadha. Ani durallee waan biraan barbaanne maaliif akkanarra sitti adda baafachuu barbaade namni mootu walirra waa argallee walirra waa dhagayallee walirra muuxannoo qaballee faate obboleettii kooti nama kabajaa naa qabu bayaanillee nama akkasiiti isinillee warra sitti argamtan namni harki caaluma hubataa na jaalatana kabaja jedhee abdadha. Awwaan biraatiif osoo hin taane maqaballeessiin gaarii mitiin beeytanii akka reefii jenne sanii miimoorii waggaa namatti deebi'a siigalee keessattuu wanti waa itti maqaa wal balleessan. So gaafa dhaloonni haaraa dhufu waan dhufu san dhageeffataatuma deemu. Homa haaraa dhugaa seetiniin siigalee kiiloo bakka sii qabu san gasii buusaa deemu. Awwaan sassan qulqulleeffachuu barbaadan maqaa kiyyatti bu'uun barbaadu. Ana amma waa'ee bultii ati faata jette san dhugaa rabbii anuu isii caala gammadee bujatii tana wal lola qabna garuu maaliif bultiin private da kan nama dhuunfati nama kamuun ilaallatu unkaan akka ati faata jette sani jaartii sankaata hiikata na fuudhuu miti warra abdee fuudhan I don't care ani maala kanaan jedha waan ofirraa beekuuf muuxannoo qaba jechuu barbaadetti namni gaafa waa fuutu waa siin jedha ani maala kanaan jechaa jiraniin beekaa muuxannoo qaba bultiin nama jeeqa namni sii galee si shororkeessuu barbaada so kuni kana ani argitee rabbi kiyya jecha dhiiseefii jira digale borduu danda'a isin borduu dandeetti osoo dhiisiniif yoo duute gaabbii taate digale obboleettii tiyyaa haadha tiyyaa dubartii in saalfadha yaa dubartii waa jechuu dhugaa isinii hima dubartii meeqoo an dhiira iyyuu saalfadha gaa'is unkaan dhala maraa miti ani dhiiranuu waa jechuu saalfadha dhugaa isinii hima ajandaa ani quban qabne irratti raggatame kanaaf misunderstanding jedhan san ta'uu mala an dhiisee jira obboleessa kiyya kanatti simadde jaarsatti simadde osoo raggataa iyyuu ta'e birbayaan beeku bar osoo marbaa'ee iyyuu raggatuuf sarara diimaa keessa qaxxaamuree wayyoo kuti malee wallahi nama arraba sanuyyuu beekuu miti sii galee arrabuma sanuu garatti arrabsan hin beeku giddiidhaan qirqe dammuchaa kanaan wallahi billaahi giddiidhaan qirqe bishaaniiti malee wallahi giddiidhaan qirqidanii dubbaddu jedhaniitiin qirqirsan malee wallahi nama osoo arrabsuu bahee yureediin nama arraba beekuu miti yoo achi keessa taree wayii wantoota badaan tokko jira miti ka sheexanni afaanii nama fitu waan akkasii taate malee kanaaf an viidiyoon dheengadda argeessuun iyyuu sila yoom haasa'e sila anuu miidiyaa kanarra jira viidiyoo maqabatanii olii gadi hin deeman kana yoom dubbate aslii reedii waan jedhutu iyyuu gaafii natti ta'e akkuma tasaa naafoo dhufee viidiyoon jechuudha sii galee Dinamo anak kasi understand di sigod kabiro alon ni hara TikTok ibanate kan understand di singkone tu je dari kami ti kana jeda ka jeda ka baka gudda si kabar kesa tu warra komenti gelati wa duga yes ittimud sinjet tebar sinjet kana chala namni atilalu qabdu nama lal barcuma gudda si kay welcome sinjet usanni lalu qabda nami jakan kefojo namo to gurgudda jakan kefojo lali male warroota koomenti gira asii deemanii bareedduu jedhatti illee itti muddi gootitti teenna jedhan osoo ati siin rafsite illee ammasii itti muddi siin jedhan bakka lalbaloo. Yaa inni biraatoo wanni dubarratti jechuu barbaadu guys waan takka hubadha fakkeenyaaf amma waa'ee ijoollee kanaa kaafne namni garii nama yoo waa nama arrabsu akkam jedha beektani. Baluusantu badduudha malee fakkeenyaaf jaarsaaf jaartii kaastanii. Fakkeenyaaf bareedduu arrabsi jaarsa jaalacha bareedduu yoo arrabsite fakkeenyaaf ati waan isii jaalatte yookaan isii jaalatte seeyin walumatti arrabsaa jirta ammootu anillee gaafa ana arrabsitan jaartiin ta'e nama nagaa jettan walitti na wafuufaa jirtan jaartitti yallee gisee arrabsitan waan ana faarsaa ammootu waan ani gammadu sirriitti fakkaatin gaa'is walitti hiitanii keessattuu nama jaarsaaf jaarti baay'isawee ana eessatti namarraa beektaa girrisa miidiyaa kanarraa gaafa maaltu fi sisha wajjala tasan harka dhaafi ture manni harka dheefi gaafa jarri wal fuute immoo ibidda rabbii kana ma wal fuudhanii dana fakkaate waliin jaalatu namni kabiliin jaalatu namni kennu siigalee kanaaf jaartii tiyya jaalatta ana jaaladhu jaartii tiyya jibbitaa jib ana jaalatta jaartii tiyya jaalatta Akkasuma warri miidiyaa